Loosha cidha gaa'ela loosha baga geessanii loosha misirroo lama loosha. Ni bareeda. Akkam bareeda. Kana kanatti. Kun maal jiru maal beektaa? Qalaa jira. Cufni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Yaasuu biraa hundi keessan bakkuma jirtan nageenya Rabbii isin barakaatu. Har'aan tana kun mana suufaa jirra. Mube. Hayyee. Go'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a gaa suufa uffachuuf deemna. Waanuma fedhees yaa ta'u, yaa ulfaatus, galman gahuu ciini kuni hin deemuu maalis yaa jedhamu maal maal yaa ta'u, wanti baay'een eega odeeffamee booda har'a nuti garuu Dhumarratti har'aan tana dhufne jirra. Har'a maaliif, har'a maaliif jirra mee? Suufa uffachuu hin dhagaa. Sababa maali, sababni hoo? Sababa Sayidiitu fuudhuu egaa. Sayid. Sayidoon dhumarratti kunoo sarginsaa guyyaa takka lama guyyaa muraasa yaafee jechuudha. Borus ta'uu danda'a, iftaan ta'uu danda'a, guyyaa ta'uun beekamu, garuu har'aan tana dirqama ta'ee jira. Suufa gartee bitachuudhaaf dhufne jirra. Dubbiin Sayidoo gartee dhumarratti afaan duraa harkatti fakkaatti. Waa baay'ee nuun jechaa turanii, baay'ee shakkamaa turree, dhaabnees, tumamnees, maaliis waa baay'ee keessa ceeneerra. Atuyyuu waan biraa naan jechaa turteerta. Saba kee. Galman gahu naan jettee, wanta baay'eedha kan dubbatame, kan odeeffame jechuudha. Amma isa kaasuudhaaf miti, har'a Sayidoodhaaf jennee maallaqa baasnee suufa uffannee, akka hiriyyaan cidha namaa bareechutti, akka hiriyyaan kafana ta'e itti agarsiisuu feena. Sanaaf egaa akkuma uffachuu feena waan akkuma uffataati garuu. Garuu gaafiin qabu. Asirratti ati garaan kee akkamsi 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 godhataa jira ammaan tana garuu? Dhuguma ati firii jirta, firii jirta ammaan tana? Aan firii dhuma amma. Fayyaa qabdaa? Fayyaa qabdaa? Maaliif na gaafatti? Fayyumaa qaba hin fakkaadhu amma yoo ilaaltu kana. Garuu ni jira mire. Wanni si tafe hin jiru. Wanni qeessa hin jiru. Waatu jira. Angaa beektaa, wayin qoradhaa beektaa. Na beektaa mire. Mishaadha, inni bareeda, qorachuun kan kee bareeda. Akkasii na gaafachuun kees waan gaariidha. Garuu Haasa'ime. Eshi haa maal jedhame? ani otoo wanti tokko garaatti na hafe, jaalalli yeroo tokkoon siin bahu. Kana beeki. Garuu immoo hadhaa heexoo otoo arganii dhukkubaaf jedhanii maal itti dhugan jedhanii. Ati ilma guutuu sadee? Ati ilma guutuu? Akkas. Eshi, okay. Kanaaf Hadhaa heexoo, hadhaa heexoo, hadhaa hadhaa heexoodha. Akka hadhaa otoo beektu dhibee garaa keessan ittiin ofirraa wanti gochuudhaaf, ofirraa baasuudhaaf Fudhattu. itti dhugda beekte. Dhimma kanaas hawaasni argee kasii abaaruun dhabamu, galman gayinaa kasiin jedhuun dhabamu, ijoolleen tun uguruun geettu uguruun gahin kasiin jedhuun dhabamu. Sababa kiyyaa wanti akkasii sun akka hin taane, carraan hayyuudhaa kunis akka karaatti hin kufne, Banne. milkiin sayidoodhaa kunis kana hunda baasee, maallaqa kana hunda dhangalaasee, cidha kana qopheessuudhaaf wanta hunda gochaati kan inni jiru beekte. Kana hunda otoo gochaa jiru akka karaatti hin gufanne numa dhiisa, garuu wanti ta'e numa jira. Garuu ani silaa gartee wanni kun gartee har'a gartee firii isaa akka hubanne ani baay'een gadde. Hayyuufillee gartee baay'eedhaan gaddan. Maaliif mucayyoon tun gartee ija nama dura baate, garuu har'aan tana firii isii agarra jirra. Sayidoon har'aan tana gaa ni haa godhachuuf deemaa jechuudha. Sarara godhachuuf deema. Cidha godhachuu deema. Godhachuuf deema. Eh. Alhamdulillah jenne. Alhamdulillah jenne. Saniifuu Cidha milkii, cidha eebbaa, cidha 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 gaarii haa ta'uu fi cidha gaarii haa ta'u. Akkas. Hayyuun tuqina, hayyuu miskiina. Waa waatu jira. As biraatti namni lafa ka'ee miti kan hayyuu arrabsu. Aye. Harkuma isiin namatti ol kaastu Haa san, tumtu. arrabuma isiin dheerattu san. Sille tumtemi. Nalle tumte bar. Kan kiyyatu irra miidhama qaba. Garuu yaa ta'u. Waanuma hundaafuu. Garuu tuqina, tuqina. Amma laal, mubee akka feetan godha arrabsa. Akka feetan godha. Anallee arrabsa. Garuu isiin tuqina. Nama jaalatanii jedhanii. Amma isti mee kana keessaa mee ilaalame. Ati kamtu ta'a? Laala kana ilaalame. Kuni kan misirrooti natti fakkaata. Akkasii. Ana numatti numa natti ta'a, wanni natti hin taane hin jiru. Wanni irraa hin bareednes hin jiru. Eenyu hundeen? Eenyu mushurraa noo? Mushurraa? Na arale? Okay. Otoo naan hin fuudha ta'e yaadde, otoo ciinii kun kiyyee ta'a ta'e. Mee ilaale. Mee akkatti galu ilaali. Wow. Ilaalaa mee kana, maashaa Allah. Yaamraalee? Isti? Kana? Okay. Kan amma qabaachuu qabda beektaa? Darati. Kun jiraachuu qaba. Kun jira- ni qabda, Ni qabda. Ati dhuma qabda. Hin ta'u garuu kun kan misirroodhaati kun. Egaa ta'u ati miizee nuti miizee bara. Kanaafuu Yookaan jira. miizee yookaan immoo jira mire gargaartu. Kanarra ilaalanii immoo waan biraa jedhu. Booda ammas waan biraati. Booda waan biraatu Ati jedhama. hojiin keetu hojii balaati. Barnaati. Akkanatti hin tolu. Akkatti hin toltu. Wanti kiyya. Wanti kiyya akkanatti hin Isti tolu. Isti lamii zeemi. Lamiin zeemi. Miizee yookaan alaala ataadame. Color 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 color. Meetii uffadhu kana sirratti ilaalla. Akkasuma. Ni jira barsi biraas. Ni jira. Haalli ilaalle. Ekkoo. Irruma gadi kaa'udha. Gatiin isaa kamii hoo? Gatiin akkamii? Gatiin isaa mee ni Aboon ilaalla. ani barga miti harkaan dheeraa bitan laata. Harkaan dheeraa bitan. Harka kana gadi irratti. Kana si kenna waan taane. Ni bareedne akkam. Pa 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 pa. Kana እኔን አላወልቅም። በስጦታ መልክ ብትሰጠኝ ሁላ ደስ ይለኛል። Sirraa baay'ee bareeda kam. ያምራል። Shantamii lama koye. እሺ ለሶስት ነው 52. Harruma otoo ta'e natti tola beektaa ciini kun. Asti Boruu fi 48 ነው። har'aa fi boruma gidduu jira bara. Boruma gidduu jira bara. Abshir. Akkatti ariifatin. Ariifattee waan baay'ee balleessite. Nan tolche malee maaliin balleesse ani? Aboon Rabbi jedhiiti. kun naaf jira hoo. Akka. Kunis waliin deema sirriitti. Kalara isaa si tolee jira? Still kam ariifadha. Hundarti. ከከለራችሁ ጋር ይሄዳል። Ni bareeda. Ariifadha. Anaatu diimataa እኔ ቀይ ነኝ ከሱ እኔ ቀላለሁ መሰለኝ። Halluun isaa kun akkam? Okay. አሪፍ ነው። ይሄ ያምራል። አሪፍ ነው። Kuni bareedaa beektaa isti filannoo kun inni kun as haa ta'u. Dhumarratti fudhachuun qaba. Kunis ni bareeda jedhee yaada. Kanarra kalara kanaatiin kanan laate. Kun bareeda. ስንት ቁጥር ነው? 50 ነው? Shantama. Ay, ni bareeda. Kana bareeda kana bareeda. Kana bareeda. Kun sirrii bareeda. Akkam jettamee nurraan bareedu suufni kun akkam? Nurraan bareedu guys. Ilaalame. Nurraan bareedu guys. Akkami? Anaaf fuudha kan boo. Anaaf fuudha jedhama. Ni bareeda. Ni bareeda. Wallahi ni bareeda. Akkaan bareeda. Yookaan yeroo itti aanu sitti fuunaa iyyuu. Dirqama. Qabdaa silaati. Hai. Nafra labanat. Nafra labanat. Mee ilaalaa fi isaatti illee ni fuuname suufni akkaan irraa bareeda. Otoo fuudhee akkam? Pa pa pa. Lakka dhuma ta'e. Pa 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 pa. Akkam ilaalame? Hin baasin iyyuu. What? Eega. Dhugaa. Hin baasin ree. Eega. Kanaaf kanuma fudhan. Moo kabiraa ilaalle? La kana kun ta'eera. Kuni ta'eera. Surree. ጥቁር የለማ ጥቁር የለማ ጥቁር በእንትን Akkaan na ta'e. Lani አይ በጣም ያምራል። Kuni baay'ee bareeda. Akkasumatti ani waanuma gurraacha jaaladhuuf qofa. Akkas Kanumaan akkana godhu. አይ ስለ ስለብስ ከየት አባቱ እንደሚመጣ ነው ግራ የሚገባኝ። 52 እኮ ትልቅ ሳይዝ ነው በጣም። Kunneen bareeda boo. Kunis bareeda. Akka miidhagaa. 50 አለ? Waa. እስቲ 53 Uffanni mana kanaa baay'ee bareeda kam. Baay'ee tokkoffaadha. Tokkoffaadha. Baala baala. በጣም ያማምራሉ ሱፎች። Uffanni mana kanaa baay'ee bareedaadha. የዚህ ቤት ሱፎቹ እስቲ Loosha cidhagaa ila loosha baga geessanii loosha misirroo loosha. Ni bareeda. Akkam bareeda. Kana kanatti kun maal jibee maal beektaa? Qalaa jee jira. እስቲ cufme. Cufme beeku. Ati banuu irratti malee dubbii banta malee dubbiin cuftu ati. Egaa kunni ta'a. Akkam babbareedni. Kulleen bareeda. Amma areeda kiyyaatti maal baasu boca baasu qofatu naaf ha'a. Kaamera kana fuudhiti asiin fidime garuu ishee birrii akkamitti qopheessite? Ani moo dirqama akkamitti qopheessite? Gatiilleen garuu bareedaadha. Gatiilleen bareeda garuu. Haga kana hunda mi'aa miti. Mana yeroo baay'ee asumaa bitanna beekte. Yeroo hedduu. Ni kireessuusi. Jaamma kiraarra otoo bitannee ma irra wayya beekte. Bituumatu caala. Akkuma 20 kuma akkas waan akkasii jedha. Kuma 20 maal maal jedha. Haga ta'e nu isa jedhee yaada. Hin jiru. Uffanni Inni kun ni ilaali. Kan bareedu uffanni bara. Baay'ee fedhu banatti. Kun baay'ee fedha. Kunis. Osheetti himee jira. Yoo natti tole nan dhufa naan jedhee waan inni jedhu immoo hin ilaallannu. Ishi haa dhufa. Nan dhufa dheera. Ishi. Akkasuyyaa. Anu otoo fuudhee ka'ee natti tola beektaa? Foto. Amma dhiisi ilaalama. Ani garuu waan sin jedha. Amma laal if eeggadhu. Haasaa baay'ee haasaan baay'eetin. Jira miti ree. Amma eega sadii fi hayyuu gartee walitti fiddeefu khalas tana booda fagaadhu waan biraa keessa hin galin. Ani Ala akkasuma sin jedha. Dubbadhee jira baran. Bilbila itti bilbilini. Isaan si bilbilanii malee itti bilbilin. Jira mi? If eeggannoo godhu. Bultii nama kan ta'in jechuudha. Amma bar dhumatee jira. Alhamdulillah jifna galle. Kanum kuniyyuu narraa dhume. Like maatii akkuma kana dura dubbachaa ture maatiin na shakkaa ture warri intalaa na shakkaa turanii maal jechaa turan obboleewwan isii maamin ilaalcha gaarii naan qaban beetee kanuma hundarra waan akkasiitti deebi'uurra waan akkasii keessa galuurra asumatti dhaabataa jireenya naaf isaan gidduu jiru jechuudha. Hiriyyummaan itti fufa garuu wanti akkas jaalalaan wal qabatee maaliif wal qabatee jiru kuni asumatti dhaabbata jechuudha. Saniif akkuma isin jedhe akka saayibatu jechuudha. Isaan bakka siif gala jedhan siif gala. Nyaanni isaanis godheera si hubadhee jira. Bakka fis. Siin hubadha. Kanaafuu ishee eegnaa jechuudha. Inni dhufee kanumatti murteessiteerta? Bakka akkana fudha. Qunnatee jira bannaati. Laal. Firii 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 beektaa. Firii dhaabee. Maal faayitiinis jira. Yoo ta'e. Hai. እንዴ ሰርግ ላይ እንትን ነው ጭፈራ ምናምን ነው እንጂ ፋይት የለም። እንደከዛ ብኖርስ oshee ture bannaati. Ni dhufa ni dhufa teeksti godhee hin jira bilbilaan kaasu ture jira. Bilbila kaasaa hin jiru barreessee hin jiru. Waan ishee waan ishee qabeeta sayid garuu biyyoon kan dhugu sirriitti akkam akkam gargaarti. Biyyoon tun gartuu biyya ishee biyyoon tuni ni bultiif yoo. Ishee jalatti moo? Ni bulti. Yoo sayid jalatti hin bulle eenyuun jala bultii jure. Yoo sayid jala shakkuun kee gaariidhaati garuu waan kana. Waan ishee qabeeta. Waan xabxala beeta ni bultiif garuu. Shakkuun kee gaariidha. Yaa'u xiqqoo daa'imummaas qabdi. Ijoollummaa qabdi beeta. Bultee buluu baattee akka isaaniitti tolee haa godhanii akka isaaniitti tolee akka isaanii mijatee haa ta'anii. ስንት ነው ግን ሽያጩ? ከዚህ በፊትም ገዝቼ አውቃለሁ። ከዚህ ቤት ሽያጩ ስንት ነው? እንዴ ነው ሱፎች በጣም ያማምራሉ። በጣም ደስ ይላሉ። የቱርክ ብራንድ ናቸው። አያየሁት ነበር እኮ። የት ነው ቦታው? የት ነው የሚገኘው? ሜቢ የሚፈልግ ሰው ካለ ምናምን። አድራሻችን ፖስታ ቤት ናፍራ ሞል አንደኛ ፎቅ ላይ እንገኛለን። አዳማ አዳማ ናፍራ ሞል አዳማ ጀራ ጋይስ ንባስ ናሬ እሱን አንተ ጎበታ አንተ ጎበታ ላይ ኤምባሲን akkasuma dhufeen irratti alaalu. እሱ ሱሬ ነው ሱሬ ነው ሱሬ አላ ኦኬ ለለም ዋጋቸው ገቲ ወልደም ነው ዋጋ መቼ ሳይጣለንም ዋጋ እስማማናል። ካሜሬ ኩክያ ኩክያ ሙቬ ነው በቃ አቤት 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 ዛሬ ዘነጣል። ሰርግ ነው በቃ ሰርግ ነው ሰርግ ነው ዛሬ ሰይድ አገባ ባላ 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 ሙቤ ይለቅሳል። አቲን ፉዲ ገሩ ኛዶ ጭድሞ ነማ ደሚ ኛዶ አቲን ፉዲኒ ነውማቲ ፉዲ ዋው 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 ጀዳ ከአምቡላንሲ ፉዲ ፉዲ ማቲስ በቃ ሄራ ፖሊስ ተጀራጆ ይታሃ ዱርቶ አው ኢቪና ኢቪና ማንተራው ድሮምን ጂንስ ቢቱ ከትላላ ወላ አንለ ከስማት ይላላ ወሮ ከስማት ሲገርሲሱ ወይ አከስማ ኖርማሊ ኩኖ ይታሃ ይታ እሺ suufni keessan baay'ee bareedaadha. Baay'ee nutti tolee jira. Gatiillee waliin dhabnu jeen abdadha. Bootaan isa Adama. Adama. Gamoo Nafraan. Nafraan. Gamoo Rafnaan. Nafraan. Rafnaan. Okay. Rafnaan. Nafraan. Anafraan. Anafraan. Okay. Anafi jechuudha. Anafi jechuudha. Okay. Okay. Anafi jechuudha. Baay'ee bareedaadha. Okay. Ijoolleen taa'anii fudhattu uffata. Ijoollee bilbilee fi jira bar. Okay. Namni gartee uffata suufa barbaadan balaw. Ayyaa akkuma argitan kun akkanatti na bareechee jira. Kan na bareechee immoo mana kanadha. Kanaaf namoonni feetan yoo jiraattanii namoonni barbaadan koottaatii gatiin isaas baay'ee madaalawaadha. Bittaa qofa osoo hin taane kiraas ni qabu. Nuti yeroo biraafis waan nu fayyaduufidha. Kan nuti bitachuutti jirru Gatiin bittaas gatiin kiraas baay'ee madaalawaadha. Kottaa fayyadamaa isiniin jenna. Adaamaa Naafraan Mool darbii jalqabaa irratti argamna jechuudha. Peestaa ውስጥ አድርግል. Bilbila naa kaasuu didee? Dhufee jira. Dhufeera kun. Dhufeera. Dhagaba. Aboo san. Way ooshee. Makka turte? Makka turte? Maal nama tursitaati? Maal ajankitaa? Abooti maali? Maali? Maal nagumarra. Hirriba waan kaate fakkaata ammoo. Akkuma hirribaa akkuma nama baay'ee ture. Okay. Suufa bitadhee jira. Suufa argaa jirtan suufa bitadhee jira. Sargi xumura gaa yaadero. Sargi nyaatu. Cidharra jira kaa. Cidharra jira. Cidha nyaachuu deemuu jira. Cidharra jira hin jennee. Laalme kan si laalme Mee laalladhooti kasii ta'u. Meeqatu sii ta'a garuu? Eenyu fuudha isin fuudha musa fuudha. Eenyu fuudha? Amma amma isa dhiisii akka nama hin beekne wanti hin jedhiniiti. Meeqatu sii ta'a? Jechuun qaba. 36 አለ? 44 መጨረሻ 44 ነው። 44 የሆነው 46 46 አይሆንም፣ ይበዛብሃል። 44 ወይ 40 ካለ maaliif hin uffanne? Dirqama qaba. Beektaa yeroo tokko tokko kubbaayyaa hidhii jalaan dhabamu beektaa? Kubbaayyaatu hidhii jalaan dhabamu. Akkas kunillee akkas ta'e bakka akkas taane. Dafika ilaalladhu yeroon nurraa kuttee jirti. Laalammaani. Ni deemna dafi ilaalladhu. Suufa tokko fudhan jira. Kana fudhan jiran. Kana fudhan jira. Uffattee jiru. Ilaallatee. Waan fixanne nama. Xumurreerra. Innis fudhatee jira. Si turre. Ilaalladhu. Si turre bara. Jechuun ani uffata asumatti uffadhe malee. Suufa sanummaan yeroo uffattan kun osoo kiyya. Mee as taate? As deeme daftee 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 tola tola. Pa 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 pa. Badabba. Nama bareeda garuu hojja kanatu. Jechuun beeku irratti nama suufa nama uffadhe ani uffachuun kiyya mirga. Ani uffadha. Isin garuu isin irraa mala. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Guyyaan kuni guyyaa hiriyyaan keenya fuudhu. Guyyaa nuti suufaan of maqaafne dhaabannu miti. Guyyaa gammachuu isaati. Nuti anuun uffadhu beeku maqaaf isiniin jedhe malee. Amma garuu muraarii keessaniif uffadhe ilaalaa. Sookiyya. Sirraa bareedee. Muraarii manaatti illee fillee uffadhe jedhe. La wallah maashaallah. Wanni godhu nuti uffachuu hin qabnu. Maaliif? Maaliif jedhi? Sirraa malu. Waan kanaaf nuti amma guyyaa san kaameraamaaniin nu ta'uu danda'a. Yoo tokko kaameraa qabate yoo tokko manni suufa uffatu jechuun hajjaabii isa hajjabuu jechuudha. Isa duuka dhaabbachuu. Jechuu. Hin dagattamoo maal isa? Eeshi yoo isin suufa uffattanii hojii dhaabbattan eenyu kaameraa waraabaa? Ayi an jedheen ture bar. No jalqabumaayyuu itti mee ture. Normaalii yaadicha akka fide isaa osoo suufa uffannee sagantaa hiriyaa keenyaa kana bareechinee gaafa inni naan jedhu Saayidii alaa dhufe waggaa dheeraa biyya alaa ture biyya alaa jiraate asitti nama wajjin hariiroo amma kana qabaachuu baachuu mala namni inni beeku namni inni qabu numa nuti otoo duuba arreenji goone ati kaameraa waraabdee fi ani immoo keessummaawwan dhufan otoo iddoo qabsiisee fi wanta barbaachisu jedheen hin ture jalqabumaa jechuudha. Qaama beektaa inni yoo fedhii isaatirraa kan ta'u ta'e hiriyoonni isaa inni alallee dhufu hiriyoonni isaa iddoo jiran kan keessa hin jiranii warri inni beekullee kan Finfinneellee naannoo asillee kan kanaafillee warri jira kan jira. Garuu sun maali fedha abbaa irratti murteessaan fedha abbaa irratti. Ka alaa sunuyyuu dhufuu danda'a. Alatti beekullee akkasitti beekuu dhiisi. Garuuyyuu isin amma guyyaa kana osoo inni uffadha isiniin jedhe isinuyyuu uffan jechuu qabda. Akkamitti? Wayii inni uffadha isiniin jedhe. Inni ma yaada kana isumaatu fide. Jechuun miti amma suuf uffadhe suuf uffadhe viidiyoo waraabuu danda'u. Akkamitti? Kompartiishin kenna. Amma namni akkam ta'e beektaa ati illee suuf uffattee kaameraan deemsa jedhe. Dhageeffadhu kaa. Namni Saayidoo ilaala moo kaameraamaanii ilaala? Kaameraamaanii ilaala. Bareedee zannattee. Zannattee kaameraamaanii taate. Namnu si waraaba si garagalee. Mushuraan isanis ilaala jechuudha. Sana bukka sanan gaa qumxaa kan dhufre. Laaki qumxaa miti. Namni normaal firaa kun hin jiraan. Babbareedii xixiqqoo jira miti. Kana kana babbaasii. Namni meekaappii kan kee diddibattee. Qumxaa kaadhan gaa. Qumxaan kasi kaadhatiin. Wanni kaadhee dhufa jechuudha. Garuu dhiiroo suufiin. Ati hooma sitti tolee Garuu ishee mana hin ta'u jiru. Suufiin ni bareeda. Amma isaaf wanti jedhee baralla. Qalbiin lama na ta'e. Warra manaa walaa barannu. Uffanni keessan hedduu namatti tola. Turkiidha moo Xaaliyaana? Turkiidha. Turkiidha asii ilaalee. Wallahi san. Asirraa. Waa san wallahi. Wallahi sirra bareeda. Lama itti deebi'ee darrabee fuudhan illee. Wallahi sirra bareeda. Miti. Wallahi. Akkasii amma waan dha. Muraarii manaallee amma isin beektanii manaallee dhuftaniitiin manni mana guddaadha mana kwaalitii qabu seentanii. Garuu isin reedii ta'anii seentan fakkaata. Ni qophiima. Maallaqa yoo na qopheessisee bar. Warri manallee kan nutti qayyamamni gaafa guyyaa gaafa biraa irraa fudhanna jedha. Gaafa sargee hedduu jira. Atillee fuuta. Innillee fuudha. Anillee irra deebi'a. Lama fuuta. Sadi qabda sadi. Kana waan ta'eef abbaan manallee innillee kanatti hin mufanne nuuf arraabsuuf hin uffachuun nurraa malu akkam jettu. Baay'ee hin deebisa. Guyyaa hiriyaa kennati. Isa bashannansiifna. Isaaf immoo walitti. Tayyib ishi it's okay it's okay it's okay. Tayyib. Ani kaameraa nu lameen kaameraa haa jennu ayyee. Ati uffadhu ayyee. Ani uffadhu. Maaliif? Maaliif jedhi gaa? Anillee uffadhu. Laa viidiyoo an viidiyoo hafe. Wanni godha bakka. Maal? Iddoo sanfaa wanni faa wambarii faa bakka tokko tokkotti bakka wambariin karaa cufatti karaa raasisiisaa. Nyaanaa suufa fudhadhee of maqaa bunna achi jechuun hin ta'u. Ay uffadhuutu wanti jedhee. Rakkoon qabu uffadhu. Ati uffadhu. Liisaan uffadhu. Ati uffadhu. Isin uffatina jedhee anillee uffadhu jedha haadha. Guyyaa bira dachaan immoo. Akkas goona. Wanti nu goonu jechuun ati amma nuti duuba waan jiru arreenjiin goona. Inni kaameraa anis waa barbaachisaa yoo taate bakka kaameraa nan seena. Ati immoo maal goota? Yaa uffattees bareeddees ukkoo teessoollee sirreessuu maal jechuun maal maal wanti hin jedhu. Ati uffadhu. Ammaatu keessatti argama bitanitti ho'ite. Tokkoffaa suufa kanarra waxiin bu'aa jedha. Shiroon buute yookaan. Wanni guyyaa san kaawwan. Najala badaa jiru jira. Suufiin hin badaa. Najala badaa jiru. Suufiin akkana jiru kana illee balleessuurra. Suufiin kun maal barbaachisa beektaa sallaa? Maaliif mana kwaalitii qabu waan ta'eef uffata kwaalitii qabu waan ta'eef kanaas makiinaa keessaan bune wambarees naasiis. Wambarii naa fidi kaasii taa'ee sitti agarsiisa. Wambarii naa fidi. Agarsiisiif. Teessoo naa fidi. Teessoo. Eeyyuu. Kanatti jettana. Dhumate. Kanarraa gadi jettu. Ministiri itti nayixa. Akkanatti. Sanaafuu ana. Kana barbaachisa. Anamma asii ka'ee kana jedhee inni suufa fadhee maal gochuu suufa illee balleesse suufa illee inni godhee. Hayyee kaayee jettanii namni biraa hojjetu namni biraa yaa uffatu. Amma amma beektaa? Anamma kayya fudhan jira beektaa? Wanni osoo jedhu gaadha. Anamma dhugumatti yeroon galtee suufa uffadhe yeroon kaameraa akkana godhuu qabu. Saniif kun ta'u amma silaa dhufe yaadna sirriidha beektaa? Bakka suufa. Kanaaf otoo akkas goone yoo. Nuuffannu bakka. Suufa nuuffannu yoo hin danda'ame ta'ee jechuudha. Neetuma bakka akkuma jettan kana. Waan amma nuti yaadne kana jira miti. Amma qarshii 20,000 25,000 maal akkas jechuun jira miti. Wanta kana silaa baasuun keenya oolu otoo ni uffanna ta'ee jechuudha. Nuti uffatuma noormaalii uffannee waci baay'ee baasuu jira beektee waanuma xiqqoo si'a ta'uti waanuma tokko tokkoon otoo haa bitatuutu kenninii fi baay'ee natti tola akka yaada kiyyaatti jechuudha. Akkas. Murtii yaadannoo. Namni fedhiin jira barbaadu. Waan suufa sanii abbaa ta'e Wayyoo. Isaatti kennuu chaala. Amma inni illee sana nurraa hin fuudhu. Hin fuudhu garuu. Inni hin fuudhu jedha. Adee la. Meeshaa binna ree. Meeshaa binna kaa. Waan binnee dha kana Waan nuti. taaksii ittiin qabannu numaafuu. Waan makiina ittiin kireeffannu guyyaa sana. Nama baasnaa ree suufa baree. Inshallah. ይቅርታ ብለናል እንግዲህ። Thank you. እናመሰግናለን። ሌላ ቀን እንመጣለን፣ ሌላ ጊዜ እንለብሳለን። ያው ሁሉም ስላላገቡ Ani immoo kan inni fuudhashi namni gartee suufa barbaadan Adaamaa jirtan jechuudha. Naannoo Adaamaa jirtan Adaamaa keessatti suufa barbaadan iddoo kanaa suufa babbareedaadha jira. Asii akkachuu dandeessan jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa kun asirra jira. Dawalaatii waan barbaadan gaafadha. Kireeffachuufis ta'e bittaafis ta'e welcome. Duwwaa 9 11 78 30 62. Akkas hello jechuu Ammas qofa lakkoofsa jechuudha. biraatiin duwwaa 9 84 duwwaa 3 62 64. Akkasii walumaa galatti maal jenna maal jenna? Magaalaa Adaamaa poostaa beet moo maal jedhanii isa? Mana iddoo poostaa saaxinii. Isin jee jira. Walumaa galatti Saayidoo baga gammaddee obboleessa nagartee baga gartee guyyaa kana sigee horaa bulaa deebana isin jenna milkaa'aa lamataa ciisaatii 10 taati lafaa kaa isin jenna. 15 16 17 inni kan dura iyyuu ni qaba. 10 taa lafaa kaa. Meeqa lafaa qaba lafaa qaba irratti bari gaadha. Inni muuxannoo waan qabuu fi 16 17 18 ta'anii haa ka'anii. 40 godhu. Akkas. Lafaa qabu hunda qaba. Akkasii viidiyoo galata nagba. Kanaaf nagba. Kanaaf galatuma ulfaadhaadha. Viidiyoo like share godhaa, namoonni gartee Yaasuu biraa subscribe hin godhin subscribe godhi mataadha. Saidoo immoo du'aa godhaa fi ayyuu akkanatti hin arrabsina. Osheenis linkiin chaanala isaa jira. Irra galaatee hordofaadha. Inni immoo jaartii tumuu dhiisu miti jira. Jaartii guyyaadha tuma waan kanaaf tuma naaf hin galu. Kanan balleessee hawo. Haadha manaan tuwii akkasii. Biloogii si godhe. Erga dabarsi. Akka Finfinnee akka Finfinnee irraa daban seeni si godhe taa Yaasuu. Erga dabarsi. Kabajamtoota fi daawwattoonni Yaasuu biraa akkuma argaa jirtan kana wabiillee kun linkiin isaa jala jirti. Like, subscribe gochuun dagatina. Subscribe, like, share jechuun amala keenya nurra ilaalina. Comment illee yaada keessan illee barreessa. Yeroo tokko tokko yaada keessan illee fudhannaa, yaada keessan comment jalatti waan das nama jedhu nu kaa'a. Egaa ka maaliif nutis like, share, subscribe godha akka isin hin jennuufi waan biraatti ishee miti. Maatii waliin taanee waliin gammannee isin bohaarsine nu bohaarsitanii yoo nuti viidiyoo dalagee isinii qopheessine yoo isin comment nu kennitan wal bohaarsan jechuudha jidduu kanatti ummatu. Kanaaf akkan isin hin jennaa subscribe hin dagatina, asallee jajjabeessaa mana isaa seenati. Yeroo ta'e 11 na boru nyaata. 09 11 78 30 62.